Tocco cana, a casa ni da curra. Non è so man, non ti son da. A una casa ni da poi. Professor Rugana, la manisana. Professor, is your money one major? Professor, I come. Aman sini in kunture, baru faham malay. Aku kan ada sini bea kunture. Cerar gak degu yara naflat esanif bayi gara kama, cah bayi gemat. Din kesifan nangke bayi gara, aku kan ada dona latte. Ol gawan nih ol kade nih, mad ol kade thay nangjette. Gada tau nih. Bayi nama nih berarti kabajamu nasi. Nasrati wan ini sini timu berbaru bayi ini sini kabajam. Nasrati yumu afanko kana. Afan dagagina, afan mida gina gota ni kuti sajur tu. Sanaf bayi aragu yada naf kaprosin. Anak beragu yada kapro. Bayi gambar profesor. Anu mana sih tuan tegak pina titi tu jer. Ii kemana aku? Jero gak hati kana? Sesan baca mana lese gapat? Afan ko wette. Afan ko kana na aku disur aget. Malam afan kana bakat. Afan. Oh makana bakat. Jemma kan top sukan, kan nama awak tu kan apa arti? Kan ada alat balik super bad demo, amma si tiba di super bad demo, malu super bad itu. Cobun tau am? Akas mini profesor. Malu super bad. Laki akas je cuma berbad ni. Afan isatin di percaju bukan aku sontane. Afan oromo akan tin akan dagak sini tu cukup, akan tin akan baban di sini tu cukup. Nak kas nanti lah. Afan oromo akan tin dagak sana, nanti cuba berbad dia. Nuni sakka ke nyata madagak sajur lah. Ta koran no ko tiwan tu tapa iu orang santu rega. Profesor nanti temat. Siapa baju? Makaku baju. Siapa baju? Ani
akka kootti wantoota baay'een hojjechaa jiru. Wantootan hojjechaa jiru kana afaan Oromoo afaan hojii afaan duwwaadhaan kan dubbatan osoo hin taane funyaaniin akka itti dubbatamu isa jedhu. Funyaaniin dubbatamuu qaba afaan Oromoo. Gurraan dubbatamuu qaba afaan Oromoo. Ijaan ilaalamuu qaba afaan Oromoo. Kanan babal'isaa jira siif jedheera. Maal jechuudha Profeesar asirratti gaaffii xiqqoo biifamaa isaa keessan gidduullee yoon galee akkamittiin ituu afaan funyaaniin hojjetama jedhama. Afaan funyaaniin hojjetama jechuun kana rakkoon keessa. Nama guddisaa itti akkamitti mo'ata. Jechuun funyaaniin hojjetama gaafa jedhamu hiikkaa biraan alaate isinii galeera Profeesar asirratti xiqqoo tuunaa ibsitanii. Gaarii akkamittiin funyaaniin hojjetama afaan Oromoo kan jedhu. Namoota baay'eetti gaaffii ta'a. Namoonni amma afaan hin qabne jiru. Isaan funyaaniin haasa'uu qabu. Warri lamaan isaan qabne jiru. Gurraan haasa'uu qabu. Egalee afaan Oromoo jechuun. Afaan hojii federaalaa haa ta'u kenna. Afaan hojii federaalaa gochaa jirra amma. Afaan hojii federaalaa biyya Ameerikaa Waashingtan DC keessatti hojjechaa jirra amma. Ameerikaa keessatti dubbatamuu qaba. Ittiin hojiin hojjetamuu qaba. Maaliif Tiraamp ittiin hojiin hojjenne afaan Oromoodhaan waan ta'u kanaaf gaafachuu fedhan. Amma pirezidaantonni naannoo sana afaan Oromoodhaan yoon dubbatan ta'ellee akka isaan dubbatan gochuuf hin jedhan. Kanaaf isa kana jalqabee jira. Isa kana jalqabuu kootti immoo baay'ee na boonsee jira. Kan biraa immoo afaanni keenya kun afaan addunyaalee isaa akka ta'u qabu. Magaalaa guddoo keenyaan uura biyya keenyaa kan taate Shaangaay keessatti jalqabeeramu. Nama akka keessatti. Gaanaa keessatti jalqabeeramu. Ikkuwaatoraal Gaanaa keessatti jalqabeeramu. Yuuroopii Gaanaa keessatti jalqabeeramu. Isaan kana lafa qabachiisuu qabu. Ganama ganama kaanee bishaan itti naquu qabu. Galgala galgala kaanee itti kota'uu qabu. Warra didan immoo hin haasofne warra didan immoo eebbisuu qabu. Haasa'ani. Afaan keenya kana dagaagsuu qabu. Keessumaa bareedduu akka kee kanaa wajjin immoo baay'ee akka inni guddatu. Inni gaarii ta'etu jirutu Profeesar. Wanta kana hunduma haala kana hunduma ofii keessan qofaa keessan hojjettu moos? Kanaan duratti baay'ee nadhabe. Qophaa hojjechuu kootti baay'ee nadhabe. Ganama qophaa koon hojjedhaa, galgala qophaa koon hojjedhaa, halkan kee, nan barreessa qophaa koo baay'ee nadhabaa ture. Amma garuu bareedduu akka keessatti argateera. Kanaaf si wajjin gara fuulduraatti hojjechuudhaaf afaan keenya kana guddisuudhaaf baay'ee tokko hawwii guddaa qaba. Tole anaanis natti tola sin faanaan jira Profeesar. Garuu baay'ee waan naafatu jira. Waan tokkotu jira. Akkamittiin ati afaan amma kana ga'u afaan guddaa amma kanaa ga'u afaan addunyaa irratti dubbatamu kan. Duran leemina dhuura ishee leemina booddee manaa teessee naasuuf siifta. Mana kana gidduu dhuura ishee keessa teenye iddoo nuu qabdee naasuuf mana keenyaan dhuura ishee keessatti naasuuf hin saalfannaa afaan keenya jechuun. Dhiifama. Dhuura keetti maaliif haasoo saalfanne. Dhiifama Profeesar dhiifama guddaa isinii jira. Ani kana yaadee osoo hin taane. Maaliif ni. Haalli isaas mijataadha. Qilleensi isaas namatti tola. Isa kana kanaaf hin iddoo kana filadhe malee. Iddoo kamiyyoo teenye iddoon kamiyyuu kan keenya. Kan keenya garuu handhuura ishee keessa maan teenyu nu. Si galeera handhuurri kanaa waan baay'ee qabame. Kutuwaa baay'ee qabu. Isaan keessa teenyu. Fuundura hin teenyu. Fuundura taa'uu fi gidduu taa'uudha malee booddee taa'uun kun sirrii miti. Afaan Oromoo booddee taa'uun qabu. Namni afaan Oromoo guddisuuf taa'u booddee taa'uun qabu. Handhuuraa fuundura taa'uu qaba. Dhugaa dubbattani Dhugaa dubbattan yaada keessan nan deeggaru. Mediteraanii walakkaa taa'u qabna. Dhugaa dubbattan ani yaada kana naa dhufe osoo hin taane. Awurooppaa walakkaa taa'u qabna. Qilleensi isaa gatii natti toleef qofa. Handhuura irra taa'u qabna. Handhuura keetti hojjetamuu qaba. Waan hundumtu handhuura irraa ka'a. Dhugaa jettan nu darbu. Kana booddee handhuura ishee irra teenye eessayyuu yoo taane wal faana jirra jedhee yaada. Akka kanaatti yaadi. Qaba. Lafa qabachuu qaba. Si galeera. Profeesar. Dhuftanii taa. Taa amma itti taphachiisee naannini taphachiisaa olee. Gaaffii dhedheeraa na gaafate. Achuma tokko ni deebisaa fi oole. Rakkoon qabanii si kunuun waan ta'e. Dhiifama. Maalidha wanti taa'aa jiru? Eenyudha Profeesar?
Professor Yenura, Professor Isan, Ani, Ojeta Sani, Gargara Sani, Professor Regaru Sani. I am going to go to the professor. I am going to go to the professor. You are going to go to the professor. I am going to go to the professor. Professor Risnera? Anora. Aye. Gafinko, one telamatur, you. You rock about and carisina, then you stand it up. Fanoroma committed a gaxufi with this work. Amazing question. Gafinko Lumagalati, a committed a gaxu dandina. And it must have the Ginchalan. Imaslin and Lazanagar, no? Asrati. Ada kan aku disuf, en bal lama sahaja kemal tu. Igar misal, dan kisah, yezbu ort ingat ia asfal legal. Naziga, yoni mas afal le. Kitab itu kujara, kitab asena orang mama jara jafa, kuna jafa tekanjur. Enadu bisteta tu, aci kesati, duda siasas di negeri senarga tu aci kesati kan orang mukan tu. Acuma kesatte mo, senan orang mau malak katurafi, mana dana para? Mana itu culture, mana itu custom, dana para mana amna garam aku cial, sahstumat. Garam cial itu kesat. Ini betamu garam mana meling, betamu bayi mana di bawah, bayi mana di bawah. So amazing. Malikan dami, Frank Smith, nama cuci jadi mutu kutuai language asa, languages. The roadmap of one's culture, and it says that tell you where the peoples come from and where they're going on. Can the judge man judge for body too? Afani agar sis tu dua sabato koto kan culture itu koto. Akasmas umman isu nesa kadu feli. Esa tak kadu mukjur kan agar sis judge for body. Narga cuci sudan desa, narga cuci sudan desa. Akak kan itu gudisun dan dengannya ada kan, olah butun dan dengannya, mulisun dan dengannya dan ia ada more dagmo mambabno gudisuda. Itu sekarang ini ada sana nama case jeraca. One to gudis sana mau application ini lafara demsa sa download gote, milat gote lafara demsa sa demu lah. Thank you, one lagi fatih umurira. Ya di case ni. Wanita kata mungkin sa injuru yang jadi nasib si sudan dah. Afam berresistan kan? Nanti kan esin dua charger, dua charger tan. Anak berarti. Namun ni beran kitab esin berresistan, kitab esin katab dan ni dubisu. Garu amanak kan akak kau kan esin energin. Dengan kesifat tu tak bayi kau. Garu amanak kau kan esin energin. An arak aman esin energi. Wanita esin rata jabe. Jabin kaba, wanti suni, afan berresistan karena maafin dubatan. Malif afan orang maafi yadam kan jadu ture. Yadi kesan kan mana? Mana rakun tu jiramu? Rakun itu. Rakun wanti jiramu ni. An akak kan ati suni ni. Suni rawa baru dufe, suni yuna rawa beratan. Kun bayi an wana niti salfar, wana niti kanau. Kamu faham juga tu, struktur ini sebenarnya nak wujud fakta. Anu, ini. Selasa kita nama saya tu seni kampu. Selasa. Betul tu nol ini dia. Struktur ini masa kita nak wujud. Waktu kos ini timu berbad. Demi. Afan beres tangkana. Bocu fiala, tingkam. Tole. Seni galeri ni, ni sa beres tangkana. Oh iya, jadi besar. Tole. Anak bisanya ni gamu kuno. Kang kau itu tole, walakah sih ramai tahu tenyas orang. Anak itu kan cila, benda. Ciao. Yo mule. Tintanin, abang orang mau tintanin sih. Anak tahu saya tu senak kesti. Lamang kesan ibu gadis kesan nangka fala, yo orang dan cila udan desu. Cila, demas